Yo yar kafuni da wotota kenya jallata mo e fiberra yero odu senitim no ragenya jira odu walina Daniel Tasfaitin wadintura Barara e galletti qamadi gabalat Yusuf galma qabannet yanne rajran mumme minister ay fudri abiyay made jilli mumme minister ay fudri abiyay made indurfamo gorena shawaba anale dugdafi boratti qamadi clusteran misome dawatan ijru Mumme minister abiyay made tora media wasum masani nakay sanitti barahara e galametti qamadi gabab yalat Yusuf galma qabannet yacha jirajran Nan Oromiyatti Qamadin Anale Dugdafi Boratti Clusteran Misome Abdi Kan Umut Us Ibsanijru. Godina Shawaba Haq Ofatti Qamadi Kuntala Miliyona Torba Walitti Qabuf Karorfamu Erani Qonna Mayyesun Buwaac Aadu Akkar Gamsisu Ibsanijru. Dubbi Himan Minister Imma Al America Nedi Price Ethiopiatti Gamalachuti Lolli Atattamana Kad Abbatu Wamichet Yesan. Biman Minister Imala USA Ned Price Akka Jiraniti Washington Motumman Ethiopia Fi Humnonni Tigray Warana Battalumatti Akka Abani Fi Kara Diplomasi Gamta Afrikatin Waligalte Marin Akka Ordofan Wamicha Yesanijru Atomale Gare Wallaman Umabati Agaya Kesa Lola Debi Ani Akka Jalqaban Walkomatumale Lolak Abataman Abani Hinergisif Nesiran Kunis Waligalte Jashan Dura Gargar Silam Milebra Akabu Ukasat Abu Chabsera Ergaman Addagam Afrika Ambassador Mike Hammer Ega Torbandar Bekesa Ethiopia Rufani TBLF Mari Ararat Debi Ufaka Jirtu Beksiftet Atomale Abataman An Wantimul Ategaru Hinjerujer Agabasikun Barun The National Ibsa Dubbi Hima Minister Aja Ala US Kana Harraful Bana Kut Aja Barakum Alam Abdi Demi Lama Basi Akajet Etti Lollekun Amma Kat Abbatu Amerikan Chichite Hojjecha Jarachus Ibsa Ijra Arteran Umno Tawarana E Gatat An Umuri Insani Wagga Shantami Shani Gadita An Atattaman Warana Takka Makamanif Ajajje Jurti Namota Warana Afdirk Isifaman Kun Esa Takka Dulan Ifata Ubatus Angau nertera umnotin tibelef isan ratia lillara wacua kabar badu himatani jero germagude sabalina sagaba. Ertran misin sota humna ofegano kan umrinisani hanga wagashanta mishante fim pojuan garagara rati rmatani jiratan akka waranati makamani fi wamicha diesu madin odu garagara. Addi sani jrom. Aka maddin kunnien jiranitim magala guddo biyati asmara kesati kamisa kalisam fulbana kudashan barakumalamaf digidemi lama baye nisani saati wan kesati aka kopanif itti himamun karadanga Ethiopia waldange saniti adda waranati gefumu maddinudu himoni jrom. Asmara da alatisi humni egetakun bakuma jirani aka wajrale mumme saniti gabasa taasanif gafatamani jrom. Humnotin nagenya bakewan garagrati namota dabun misensu. Warana Drani Taufi Isu Sakata Drachun Himamejram. Halli Kunisi Mati one head durati sodafi yaddo omusa hinafne jaru madde kunenim. Kanamales misensun humna ofi gannu murasnis meshalekan akka ufatal kanifim kabdu bishani kan matasani kabatani akka diatan gafatamu madden kunin bibisit himanejram. Ejole obbalafi hatunin waita bua bawarrafi obbolesani gagesan argamun madden kunin dabalun himanejram. Garen tokotoko Kamisa Kalesa Fulbana Kuranishan Barakumala Mafi Digdemilama Gabasa Gochun Bobba Famu Kopito Himami Jram Esati Bobba Famu Kanjadurati Ode Fanon Homa Himbe Kamum Wamicha Kanara Hafun Hindan Damu Sababa Kamiyu Kabatan Irra Hafun Hindan Damu Jarame Jram Namoni Ukup Satan Ragafa Yasani Wajin Gabasa Gochun Baka Gefamaniti Akaya Laman Nitaam Male Manati Hafun Hindan Damu Jara Ibsi Baim Namnitoko Lokate Yo Manatiafim Sababi Kamin Yota em manni jirenya sarati chufamun matin isa alati derbatamu akasumas matin isa nidi bamum. Wajatoni kampani nagenya kanin wajrada batamutu motagam tomani egan wamicha kanaf wan demanifi kampani chi formata oso jala hin demin formata barbada jarem. Otuman ertra yoroba ye tajajila warana drik amati fufun ek amun be kamam. Wamicha ertran tibana tasif tekunisi tari ulitibuinsa chimsu mala jachunisi sodata madram. Ertra
irratti sababbi fayyaa fi kanneen birootin yoo ta'e malee lammileen biyyatti umriin hayyamu hundi tajaajila waraana biyyaalessaa keessatti hirmaachuun dirqamam. Waraanni mootummaa Itoophiyaa humnooti TPLF jidduutti kanaan dura gaggeeffame fi loltoonni Eertiraa keessatti qooda fudhachuun himames erga jidduu baatiiwwan shaniif dhaabbateen booda torbaanota dura deebi'ee eegaluusas ni yaadatamam. Guyyoota muraasa duras ajajaan waraana TPLF jeneraal Taaddasa Wardaa humnootiin gamtaa Eertiraa fi Itoophiyaa shiraaroo dabalatee naannoo Tigraay kan biraa qabachuu isaanii TV naannicharate dubbachuun isaanii ni yaadatamam. Haaluma wal fakkaatuunis gamtaan Awurooppaa waraana kanarratti waraanni Eertiraa hirmaataa jiraachuu himuun biyyi ollaa Eertiraa waraanicha keessatti hirmaachuun ammoo yaalii Itoophiyaatti nagaa buusuuf taasaa jirtutti gufuu ta'ee itti fufeera jechuun ibsa baasaniin addeessanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa ibsa fulbaana 15 bara 2022 baaseen gamtaan Awurooppaa kun akka isa mufachiise himuun isaas ni yaadatamam. Gabaasni kan BBC. Yaa'iin ministeerota Afrikaa 18ffaan Senegal Daakaaritti geggeeffamaa jira. Yaa'ichaan dhimmoota fayyaa, wabii nyaataa, annisaa, qaala'iinsa gatii akkasumas qabeenya qilleensaa fi nageenya uummataa irratti xiyyeeffannoo kennuun ni mari'atu jedhamee kan eegamu ta'uu ministeera naannoof misoomaa waaraa Senegal Abdu Karim Salbansi yaa'icha irratti dubbataniiru. Balaa jijjiirama qabeenya qilleensaan ga'uu hir'isuu fi biyyoonni Afrikaa martii waloon hojjechuu akka qaban yaa'ichaan ka'ee jira. Dhimmoota hojii dhabdummaa lammiilee hir'isanii fi jireenya fooyyessan irratti xiyyeeffannoon laatame waloon hojjetamu qabas jedhan. Zeenuwaatu gabaase. Zaambiyaan godaantota Itoophiyaa 44 biyyaa baasuun godaanaan tokko ammoo buufata xiyyaaraatti du'ee jira. Firaansi Girmaa bal'ina isaa qabdi. Waajjirri godaansa Zaambiyaa godaantota Al Idilee 44 gara Itoophiyaatti ari'uu isaa dubbi himaan waajjirichaa miidiyaa Zaambiyaatti himeera. Itti gaafatamaan hariiroo hawaasaa kutaa immigireeshinii Naamaatii Naashikaa gareen kun xiyyaara yaabbachuuf qophaa'a osoo jiranii godaantota keessaa tokko kaleessa buufata xiyyaaraa idil addunyaa Keenet Kaawudaa keessatti du'uu himeera. Oduun kun maqaa nama du'ee hanga oduun kun qindaa'utti hin ibsine. Miidiyaan Zaambiyaa dubbi himaa kana beeffachuun akka jedhetti deeggarsi lammiilee Itoophiyaa ganna 20 kun erga kuufamee booda ogeessota fayyaa buufata xiyyaaraatti teessoo godhataniin du'uu isaanii ibsame. Sababiin du'aa ammatti hin beekamu. Kanneen hafan 43 ammoo milkaa'inaan biyyattii keessatti baafamaniiru jedhe Naamaatiin. Akka inni jedhetti biyya ari'amuun kun lakkoofsi lammiilee Itoophiyaa bara kana qofa fulbaana 8-12 gidduutti Zaambiyaa keessaa baafaman 107 geessisa. Naamaatiin godaantota Al Idilee jireenya fooyya'aa barbaacha daldaltoota namaa fi kontiroobaandistootaan gargaaramuun biyyoota gaanfa Afrikaa irraa dhufan imala balaa geessistuu itti fufuu isaanii yaaddoo qabu ibseera. Ji'a waxabajjii bara kanaa keessatti godaantonni Itoophiyaa 500 ol ta'an kanneen Maalaawii keessatti ukkaanfaman gara biyya isaaniitti deebi'uuf fedhii qaban ibsuun ragaawwan imala isaanii aanga'oota Itoophiyaatiin akka kennameef ibsameera. Dhaabbatni godaansa idil addunyaa IOM akka jedhetti Maalaawiin biyya qaxxaamura daandii lafoo gara Afrikaa kibbaatti geessu irratti kan argamtu yoo taatu daandii kibbaa jedhamuun beekamti. Daandiin kun irra caalaatti godaantota Al Idilee Itoophiyaa fi Somaaliyaa irraa dhufan carraa dinagdee barbaacha hanga kibba Taayiwaanitti qaxxaamuruuf kanneen itti fayyadaman ta'uu ibsameera. Kanarraa ka'uun Afrikaa kibbaa osoo hin seeniin dura Taanzaaniyaa, Maalaawii, Zaambiyaa, Zimbabwee yookaan Mozambiik keessa imalu qabu. Godaantonni kunneen yeroo baay'ee biyyoota qaxxaamuraa keessatti ta'ee bakka itti deemanitti dararaa fi miidhaaf saaxilamu jedha IOM. Bara 2015 poolisiin Zaambiyaa Seranjee keessatti konkolaataa fe'umsaa godaantota Al Idilee Itoophiyaa 100 boorsaa naannichatti kaappeentaa jedhamuun beekamu duuba dhoksuun fe'ee to'atee ture. Konkolaataan fe'umsaa kun to'annaa jala kan olee bakka sakatta'insa poolisii kaanoonaa jedhamutti yoo ta'u naakoodeen irraa gara bakka hin beekamnetti imalaa ture. Bara 2017 keessatti Zaambiyaan godaantota Itoophiyaa umuriin isaanii waggaa 15-38 lakkoofsaan 150 ta'an erga dhiifama pirezidaantii argatanii booda hidhaatti tursiifamanii turan gadhiiftee turte. Godaantonni kunneen Zaambiyaa keessatti waggaa 1-5 hidhamaa kan turan yoo ta'u mana hidhaa biyyattii keessatti hidhaa adabbii godaansaan walqabatan adda addaa dabarsaa akka turan miidiyaaleen Zaambiyaa gabaasaniiru. Addis Istaandaard irraa wabeeffanne.
Ajil famne meeshaalee tajaajila dhuunfaa laagalanii fooyya'uu komishiniin gumurukaa beeksise. Qajeelfamni haala meeshaalee tajaajila dhuunfaa laagalanii murteessuu fi yeroo ammaa hojii irra jiru daldala seeraan alaaf ulaa kan saaquu fi kenniinsa tajaajilaa irratti dhiibbaa kan uume waan ta'ee fi qajeelfama lakkoofsa 923 muraa 14 jalatti haammatamu ibsamee jira. Qajeelfama kanaan dura tureen gosoonni meeshaalee qaraxaa fi taaksii irraa bilisa galan 102 irraa gara 16 yookaan ammoo 84 gadi buusuun eeramee jira. Itoophiyaanonni gara biyyaa deebi'an meeshaalee tajaajila dhuunfaa baatiiwwan 12 itti fayyadamaa turan taaksii malee biyya keessa galchuu kan danda'an ta'uunis ibsameera. Namni kennaan meeshaa tajaajila dhuunfaa alarraa ergameef lakkoofsa kaffaltii gibiraa hin qabu taanaan qaraxaa fi taaksii dabalataan gibira galii 130 ni kaffalama jedhamu ragaan komishinicharraa argame ni mul'isa. Guyyaa tokkotti meeshaalee kennaa lama ol fudhachuun kan hin danda'amne ta'uunis eeramee jira. Qajeelfamichi agayya 23,2014 irraa eegalee hojiirra kan oolu ta'us ibsamee jira. Odeeffannoo biyya alaatiin. Ameerikaan Yuukireenii fi misaayila fageenya dheeraa afur guggifamu yoo kennite filmaata kamiyyuu akka fayyadamtu Raashiyaan akeekkachiiftee jirti. Dubbiimaan ministeera dhimma alaa Raashiyaa Maariyaa Zakkaariyaavaas akka jedhanitti Ameerikaan seera idil addunyaa cabsuun Yuukireeniif deeggarsa daangaa hin qabne taasisuun yakka hojjechaa jirtis jedhanii jiru. Waashingiteen gocha ishee kana cimsitee kan itti fuftuu fi Kiyeeviif misaa'ila fageenya dheeraa kan dhiyeessitu yoo ta'e sarara diimaa darbaa jiraachuu fi waraanicha irratti kallattiin hirmaachaa akka jirtutti lakkoofnas jedhan. Mooskoon birmaddummaa ishee kabachiisuuf filmaata ofittisuu kamiyyuu fayyadamuuf akka dirqamtu dubbi himichi beeksisaniiru. Maariyaa Zakkaariyaavaas Ameerikaan hanga ammaatti rookeetiiwwan M142 fi M270 jedhaman qiyyaafannoowwan kiiloomeetira 70 irratti argaman rukutuuf dandeessan Yuukireeniin hidhachiisuu ishee ibsu RTN gabaaseera. Ameerikaan dhimma walitti bu'iinsa Raashiyaa fi Yuukireen keessa seenuun naannicha jeequu fedhii akka qabdu kan argisiisu ta'uu ibsanii naannichatti dorgommii meeshaalee waraanaa hin barbaachifne keessa seenuu ishees eeranii jiru. Yuukireen meeshaa waraanaa Ameerikaadhaan hidhachiifamteen haleellaa raawwatamuuf tarkaanfii deebii kennuu fi qophii barbaachisaa taasisuu ishee beeksifteetti. Hanga ammaatti turtanii oduuwwan keenya waan nu daawwattanii baay'ines hin galateeffanna. Qophiiwwan FIB hafanitti dhufanii jiru nu daawwadhaa isiniin jenna. Handaaniil Tasfaayeetii yeroo gaarii qabaadhaa.